Tole barattoota har'a kan waliin ilaallu immoo waa'ee pirooporshiiniidha. Jalqaba waa'ee hiikoo pirooporshiinii waliin kan ilaallu ta'a. Wantoonni lama yookaan immoo jijjiiramoonni lama xaafiyaan pirooporshinaalummaa kallattiitii kan jennu yoo lakkoofsi hin jijjiiramne kaan jiraatee fi yaa walqixa kaa baay'isuu ta'a. Kaan zeeroo irraa yoo adda ta'e kaan hirmaataa yookiin abgiteessa pirooporshinaalummaa jedhama jechuudha. Kanaaf jijjiiramoota lama xaafii yaa yoo qabaanne jechuudha. Jijjiiramoota kana keessatti hima walqixaatiin yeroo keenyu pirooporshinaalummaa kallattiitii kan jennu yoo lakkoofsi hin jijjiiramne yookaan dhaabbataan jiraate kaan yoo jiraatee fi bifa yaa walqixa kaa baay'isuu xaatiin taa'uu danda'edha jechuudha. Kaan immoo zeeroo irraa adda ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf kaan lakkoofsa hin jijjiiramne ta'uu qaba. Kanaaf jijjiiramoota lama fakkeenyaaf xaa jennee yaa jennee asitti jijjiirama xaa kana keessatti kun tokko yoo ta'u kun afur yoo ta'e kun lama yoo ta'u kun meeqa ta'uu qaba? 8 ta'uu qaba jechuudha. Akkasittiin kun 3 yoo ta'e kun immoo meeqa ta'uu qaba? 12 ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf kana bifa kanaatiin yoo keenye fakkeenyaaf yaa walqixa kaa xaatiin yoo keenye maal ta'a? Fakkeenyaaf yaan afur yoo ta'e xaan meeqadha? Tokkodha miti? Kanaaf kaan meeqa ta'e? 4 ta'e jechuudha. Kaan afuridha. Lamaffaa irratti isaa deemnu. Yaan meeqadha? 8. Kaa baay'isu xaan meeqadha? 2. Kanaaf lamaaf yoo hirruu meeqa ta'a? Kaan walqixa meeqa ta'a? 4 ta'a jechuudha. Asittis 4. Kaan lakkoofsa hin jijjiiramnedha. Asittis yoo deemne lakkoofsa hin jijjiiramnedha. Kanaaf kanaan maal jenna? Pirooporshinaalummaa maaliitii? Kallattii jenna jechuudha. Pirooporshinaalummaa kallattii reeshoo walqixa ta'een jijjiirama adeema yoo ta'e pirooporshinaalummaa kallattii jennee kaa'uu dandeenya jechuudha. Kanaaf wantoonni lama pirooporshinaalummaa fuggisoo immoo kan jedhamanii jijjiiramoonni lamaan kun kaan lakkoofsa hin jijjiiramne ta'ee garuu yoo yaan walqixa kaa irra xaatiin taa'edha jechuudha. Kaan maalidhaa? Lakkoofsa hin jijjiiramnedha. Isaan kun immoo jijjiiramoota lamadha jechuudha. Kanaaf jijjiiramoota fakkeenyaaf xaan as ta'e xaa fi yaa fudhannu jijjiiramoota lamadha. Kanaaf kana fakkeenyaaf 16 jennee kana immoo 2 haa jennu sana booda fakkeenyaaf kun meeqa yoo ta'edha? Kun fakkeenyaaf 8 haa ta'u. Kun immoo 4 yoo ta'e akkasittiin kun 4 yoo ta'e kun immoo 8 yoo ta'e akkasittiin dabalaa deema yoo ta'e fakkeenyaaf fudhannoo asitti yaan meeqadha? Yaan 2dha. Kaa haa barbaannu jechuudha. Kaa haa barbaannu xaan meeqadha? 16dha. 16 meeqa ta'e? Kaan meeqa ta'e? 16 baay'isuu 2 32 ta'a jechuudha. 32. Ammas haa barbaannu. Yaan meeqadha? Yaan 2dha. Kaa barbaanna. Kanaaf xaan meeqadha? 16. Xaan meeqadha asitti? 4 ta'a. Kan lama hojjenneerra waan ta'eef kan lama kana irraa utaallu dura waan hojjenneef yaa asitti kanaa fudhannu 4 haa fudhannu. Xaan meeqadha? 8. Kanaaf kaan meeqa ta'a? Kaan meeqa ta'a? Kaan walqixa 4 baay'isuu 8. Kaan meeqa ta'e? 32. Kanaaf kaan ammallee 32 jechuudha. Kanaaf kaan maalidha? Lakkoofsa hin jijjiiramnedha jechuudha. Kanaaf bifa kanaatiin yoo taa'e yaa walqixa kaa irra xaatiin taa'e kaan lakkoofsa hin jijjiiramne yoo ta'e kana maal jenna? Pirooporshinaalummaa fuggisoo jenna jechuudha. Fuggisoo jenna jechuudha. Kanaaf haala kanaatiin kaa'uu dandeenya jechuudha. Kan biraa immoo pirooporshiniin hiikaan isaa bira walqixxummaa reeshoowwan lamaati.
reeshoowwan lamaan kun walqixxummaa qabu yoo ta'e yookaan reeshoon sun walqixa yoo ta'e pirooporshinii jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf asuma irrattuu yoo ilaalle pirooporshinaalummaa isaanii naa fudhannee ilaallu fakkeenyaaf pirooporshinaalummaa kallattii kanarratti fakkeenyaaf tokko reeshoo 1/4 2 jala 8 3 jala 12 hundi isaanii walqixadha jechuudha. Walqixxummaa qabu jechuudha. Kanaaf walqixa yoo ta'anii isaan kun walqixxummaa qabu jenna jechuudha. Pirooporshinii jechuu dandeenya. Reeshoowwan lamaan walqixa yoo ta'an pirooporshinii jechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf asirratti sinna ilaallu A gara B fi C gara D, B fi D walqixa miti yoo 0 irraa adda yoo ta'anii A baay'isuu D walqixa B walqixa C ta'a jechuudha. Kanaaf isaan kun reeshoon kun walqixa taanaan A gara B fi C gara D walqixa taanaan baay'ataan lakkoofsota fiixeerra jiranii fi gidduu jiranii walqixa ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf lakkoofsonni fiixeerra jedhamanii A reeshoo B fi C reeshoo D jenneerra. Kana keessatti pirooporshinii fiixeewwan irra warra jiran A fi D dha. A fi D fiixee warra jiranidha. B fi C immoo warra gidduu jirani. Kanaaf baay'ataan A fi D walqixa baay'ataa warra gidduuti jechuudha. Walqixa ta'uu jechuudha. Baay'ataa isaanii wajjin walqixa ta'uu jechuudha. Kanaafi akka haala kanaan wanni gochuu dandeenya. Fakkeenya isa jalqabaa irratti lakkoofsi kophee warshaa kophee tokkoon hojjetame pirooporshinaalii kallattii lakkoofsa sa'aatiitiin hojjetameetidha. Yoo kopheewwan 1260 jiraatan sa'aatii 9 keessatti hojjetaman dhaabgiteessi pirooporshinaalummaa isaa barbaadedha. Kanaaf dhaabgiteessa innaa barbaannu kan kallattii yoo ta'e K baay'isu xaati jechuudha. K barbaaduudhaaf maal goona? Yaa walqixa jala xaa ta'a jechuudha kaan. Kanaaf yaan keenya meeqadha? Kanadha 1260 jala xaan immoo meeqadha? 9dha jechuudha. Innaa hirruu meeqa ta'a? 140 ta'a jechuudha. Kanaaf K keenya akkasittiin argachuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyonni pirooporshinaalii muraasni kanneen armaan gadiidha. Pirooporshinaalii jechuun akkuma dubbanne reeshoo lama walqixa yeroo ta'an pirooporshinaalummaa qabu jechuu dandeenya. Fakkeenyaaf asitti isa jalqaba yoo ilaalle 10 jala 16 20 jala 32 yoo jenne yoo salphisne fakkeenyaaf kana yoo salphisne fakkeenyaaf lamaan yoo salphisne meeqa ta'a? 10 ta'a. Lamaan yoo salphisne 16 ta'a. Kanaaf walqixadha jechuudha. Reeshoo wal lamaan kun walqixa yoo ta'an immoo pirooporshinaalidha jechuudha. Kaanillee akkasittiin ilaaluu dandeenya. Kunillee waluma fakkaataadha. Garuu termoota fiixeewwanii fi termoota gidduu adda baasuudhaaf haaluma kanaan akkuma jalqaba jenne termoonni fiixeerra jiran fakkeenyaaf asitti 16 fi 10dha. Gidduu kan jiran immoo 8 fi 2dha. Kanaaf lamaan kana waliin baay'isnee walqixa yoo dhufan pirooporshinaalii ta'uu jennee kaa'uu dandeenya. Termoota fiixeewwanii fi kan gidduu haala kanaaniin ilaaluu dandeenya jechuudha. Kaanillee akkasittiin hojjechuu dandeenya. Gilgaala keessa isa jiru immoo waliin haa ilaallu. Kanneen armaan gadii pirooporshinaalummaan yoo jiraatan lakkoofsa arfaffaa barbaadedha. Akkuma dura jennee termoota fiixee fi gidduu kan jennu beekna. Kanaaf 15 jala 12 walqixa meeqa ta'a? 35 jala termii wayii xaa goonu yookaan yaa gochuu dandeenya. Rakkoon qabu. Kanaaf as keessatti kan barbaannu maalidha? Xaa barbaanna jechuudha. Kanaaf xaa 15 xaa walqixa meeqa ta'a? 12 baay'isu 35. Salphisuu dandeenya waan ta'eef 5f yoo hirree fakkeenya lamaanuu 5f yoo hirree 3 xaa walqixa kana 5 1 5 7
Kanaaf 12 baay'isu 7. Amma salphisuu dandeenya. 3 firree lamaanuu salphisuu dandeenya. Inni salphisnu xaan meeqa ta'a? 3 tokko 3 4 4 baay'isu 7 28. Kanaaf lakkoofsi arfaffaa kun meeqadha jechuudha? 28 jechuudha. Baarratti immoo a iskuweerii jala abaa walqixa baa iskuweerii jala kanas xaa jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Kanaaf xaa barbaaduudhaaf maal goona? Qaxxaamuraa baay'isnu akkuma kana qaxxaamura baay'isne a iskuweerii xaa walqixa abaa baay'isu baa iskuweerii. Kanaaf xaan na barbaannu maal ta'a? Xaan lamaanuu jala a iskuweerii yeroo goonu maal ta'a? Abaa iskuweerii abaa fi baay'isuu baa iskuweerii jala a iskuweerii ta'a jechuudha. Haa salphisu. Kun iskuweeriin kun a kanaan bada xaa walqixa baa kiiyubii jala maal ta'a? A ta'a jechuudha. Kanaaf gatiin xaa kana ta'a jechuudha. As keessatti immoo gaaffii lammaffaa irratti yoo 10/18 walqixa 35 gara 63 yoo ta'e pirooporshinaalummaan jiran yoo ta'e kanneen armaan gadii barbaadi jedha. 10/18 idaama tormoota fiixeewwanii jedha. Idaama tormoota fiixeewwanii jechuun warreen kana jechuudha. 73 ta'a jechuudha. 10 da'uu 63. Baarratti baay'ata tormoota fiixeewwanii jedha. Baay'ata jechuun waliin baay'isu jechuudha. Inni immoo 10 baay'isu 63 jechuudha. Kun immoo 630 ta'a jechuudha. Inni caan immoo idaama tormoota gidduudha. 18 da'uu 35 jechuudha. 18 da'uu 35 jechuudha. 3 tokko qabna 5 ta'a 53 jechuudha. Baay'ataa isaas immoo akkasumatti 18 baay'isu 35 jennee barbaaduu dandeenya. Sadaffaa irratti kanneen armaan gadii keessatti gatii jijjiirama barbaadeedha. Kanas immoo qaxxaamura fayyadamuudhaan hojjenna jechuudha. A irratti fakkeenyaaf 6 gara 8 walqixa xaa jala 20 ta'a. Kana jechuun meeqadha? 6 baay'isuu maal agarsiisa? 6 baay'isuu 20 walqixa 8 baay'isuu xaa jechuudha. 8 baay'isuu xaa jechuudha. Kanaaf jala 8 jennee xaa qofaatti hambisna jechuudha. Xaan walqixa meeqa ta'a? 6 baay'isuu 20 jala 8. Kanaaf afuriin meeqa? 2 afuriin 5 lamaan 1 lamaan 3. Kanaaf meeqa ta'a? Xaan walqixa 3 baay'isuu 5 meeqa ta'a? 15. Kanaaf xaan 15 ta'a jechuudha. Kaanillee akkasittiin barbaaduu hin danda'ama jechuudha. Lakkoofsonni kunneen pirooporshinaalummaan jiraachuuf dhiisuu isaanii murteessedha. Kanas immoo qaxxaamurummaan baay'isnee ilaalla jechuudha. 18 jala 42 walqixa 8 jala 12 jechuudha. Kanaaf 28 baay'isuu 12 walqixa 42 baay'isuu 8 kana waliin baay'isnee ilaalla jechuudha. Kanaaf na waliin baay'isnu meeqa ta'a? 336 kunis 336. Kanaaf lamaanuu maalidha jechuudha? Lamaanuu walqixa jechuudha yookaan pirooporshiiniidhaan jiru jechuudha. Lakkoofsi gaaffii shanaffaa baay'inni lukkuulee gatii wal fakkaataa qabanii pirooporshinaalii fuggisoo gatii isaaniitii jedha. Yoo daldalaan lukkuu tokko lukkuulee 90 tokkoon tokko isaanii qarshii 220 bite dhaabgiteessa pirooporshinaalummaa barbaadii jedha. Kanaaf gaaffii kana keessatti pirooporshinaalummaan isaan qaban pirooporshinaalummaa fuggisooti. Pirooporshinaalummaa fuggisoo karaa nuti itti keenyu immoo yaa walqixa kaa jala xaa jenneetu keenya. Kanaaf as keessatti yaan meeqa ta'a? 220dha. Kaa barbaanna xaan immoo 90dha. Kanaaf gatiin lukkuulee fi baay'inni isaanii pirooporshinaalummaa fuggisoo qabu waan ta'eef gatiin xaa maal ta'a jechuudha? 220 baay'isuu 90 ta'a jechuudha. Kun gara 19,800 ta'a jechuudha.
Kan biraa jaaffaa irratti gabateen armaan gadii bu'aa gurgurtaa bunaa irraa argame kan guyyaa afurii mul'isa jedheetu gabatee kana keessatti maal gaafata? Gabatee kana irratti hundaa'uun gaaffilee armaan gad deebiseedha. A irratti proportionalummaa kallattii moo fuggisoo ta'a jedha. Akkuma argitan proportionalummaa kallattii keessatti gatii xaafii gatii iyyaan dabalaa jira taanaan xaanis dabaluu qaba. Xaan dabala taanaan yaan hir'ata taanaan xaanis hir'achuu qaba jechuudha. Akkuma arginu guyyaa tokkoffaa irratti 240 qaba. Guyyaa lammaffaa irratti 480. Akkuma guyyaan dabalaa deemu maalis gatiinis immoo qarshiin isaas immoo dabalaa deemaa jechuudha. Kanaaf xaan akkuma dabalaa deemu yaanis dabalaa jira. Kanaaf proportionalummaa kallattii jechuu dandeenya jechuudha. Bifa yaa walqixa kaa baay'isuu xaatiin kaa'uu dandeenya jechuudha. Kanaaf dhaabbiiteessa proportionalummaa kana barbaadi jedha. Kanaaf dhaabbiiteessa yeroo barbaannu kaa barbaanna waan ta'eef yaan meeqadha? Fakkeenyaaf 400 fi 240 walqixa kaa xaan meeqadha? Tokkodha guyyaa tokkoffaa. Kanaaf kaan meeqataa? 240 ta'a jechuudha. 240 ta'a. Kan biraa keessattis yoo ilaalle akkasuma 480 walqixa 2 kaa yoo ta'e gara jala lama kaan meeqataa? 240 ta'a jechuudha. Akka jirutti 240 ta'a deema. Kanaaf gatiin kaa 240 ta'a jechuudha.